الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleen Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyya, wanni arraan tanarraa dubbannu maal seetee? Waan takka ta namni kun kasilaa feetu sheeka ta'a. Namni kun zinaarraa ifee tiisuu, hawaa hundarraa ifee eegu jechuun irraa ifee eeguu hin dandeenye, waan san irraa dubbanna. Wanni sun maal yoo jenne, arraba jechuun. Arraba arraan tana namuutuu arraba kana namni takkeen gartee arraba isaa kana tiifatu xiqqaachaa jira jechuudha. Maaliif? Nama Rabbi rahmata godheef qofa. Namni kun oduu wal jalaa guuruu, nama hamachuu jechuu, hama guddisuu, jette jetteen deemuu akkana jechuu. Mee waan tana osoo dubbii takka addan baafanne akkanuma firraa haasawa namni kun. Dubbii addan baafanne bara. Waan isiin taate dhugaa fi kijibaas hin hubanne, namni kun maalirraahi wanni tun taate hin hubanne jechuu. Tokkoo tokko jee, Rabbi rahmataa godhuu fi nama silaa sheekaatii Rabbi isaatiisu ka'eetiin, gaaf takka haadha mana kiyyaa akkumaan fuudhetti ati amala walii galuu dhabnee ji'a 2 hojii teenyee akkuma dhufte garaa godhattee firraa wal dinne. Egaa namni wal didee heeratti waluma gaduma lakkisuudhaan uma hiikanii hiike jedhe. Yeroon hiiku kana gad lakkise, egaa hiikkaan irraan hin baane, hiike jedhe. Ka'eetiin ammaas lamada osoon turin guyyuma 3 4 wal agarree ni taati jenneen, warri warra gaariidha, fuudhe jeeboo. Yoo warra laalan kaa warri waa isii wajji bulaalee kasii wajji bultu tanaatu isiidha. Tanaas amma eega ol fuunee gorseehis akka hunda godhee dadhabeetiin guyyaa boodaa guyyaa takka inumaa jee, osoma akkana tattaa'u jirru namni nyaata nyaataa marqaa yookaan shuuroo jettan kana nyaachuu jirra jeboo. Guyyaa takka osuma nyaannu huccuu mana keessaatiiniin mana taa'u jira jee. Ati gaa kofoo tooba jalaan uffatan kanaa fi shamizaa adii tokkooniin taa'u jira jee. Osumaan akkana taa'uu naa quban qabne, suuraa na kaaftee geeleessitti ergite jee akkasumatti. Sunis xiqqishoo aareetumaan, aniin kun nama waa gorsa namaa dabarsu, wanni kun Facebook irra yoo baatellee waan gaarii miti je'ee aaree usee, sanuu na kaaddee booda amantee jee, bira dabarree jee. Deebitee guyyaa kaannaa ganama subii salaatee zikirii Rabbii tana godhutti jiru, osuma gaa silaa waan mana keessa jiru waa hunda waan jiraan himanii ji'in matumarraa tuqe beeyte, naa zikri jiru, suuraan gartee Arafaa keessatti ka'ee fi yookaan hajjii keessattii fi suuraa masjiida keessaatii fi tasiitii wali goote, suuraa maqaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم tan irratti barreessaa sunis keessa goote, sirbarra waraabdee naa ergite jedhe. Akkasittiin gaawwa dubbiin ammaan tanaas geesse firraa gaa namni tokko illaa jaartiin sheekaa silaa sheekuma ta'uu qabdi, barachuullee baattu karuma sheeyni deemu deemu qabdi, eega tana geesse jechuudhaaniin firraa sii kejeeni jee. Amma jennaan, haya tana duraan barte naan jetteetuma Rabbiin qaba jettee ustee jee isiin. Uummanni kaan ammoo akkamitti kana ati arra booda dubartiin harkattu maarreedha jedhanii haasawan jee. Akkamitti bultee jennaan, akkatti bule abbaatu beekaa jee. Namni inni sheekaatti hin dalagu jedhaniiti waan hin taane haasawanii jee. Quban qaban ammoo isaan akka gartee haati manaatiif abbaan manaa wajji jiru isaantu beeka jechuudha. Namni kun akka Rabbii nu dubbate sani, Rabbii waan akkanaa kanarraa dhoorkee hedduu jette jettee fi qiila waqaalii fi waan hin beekne takka dubbachuu jechuudha. Amma dubartii takka yoo kaatee hiikamtees, aboo tuni meeqa heerumteeti numa hiikamte jedhanii tanaa sirrumaa haasawanii beekadhu, gaa meeqaatamtu jira, dubartii meeqa shanfa heerumte jedhanii tumarraa dubbatan, isii amala hin qabne jedhanii, isiin ammoo miskiintittiin hirumaatu hin toliniif, hireetu hin qaceeliniif, kan silaa heerumte kanaas walii galuu dadhabanii gaafirraa hiikkaa barbaaddatte. Gaa miskiintittiin akkam taatiree gubatte mana keessatti. Namni kun akkanuma ka'ee maraataanu hawaawanni godhu hin jiru. Garuutu as garagalanii, aboo barinni sun faan sheekaa ifii waan himutti hin dalagu jedhan. Duuba shayinii yoo jaartiin hin qaceeliniif akkam ta'a, yoo dubbiin hin toliniif jechuudha. Mee jecha Rabbii waliin haasofna, waan akkanaa tanaa guddate. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra iimaanaan faayame, warra Rabbi jala butamtan، إن جاءكم yoo isinitti dhufe maarreen إن جاءكم. Faasiqun binaba'in fatabayyanu. Aboo faraddoon namni oduu odeessu, ka oduun deemu, ka oduu wal jalaa guuru, ka faradummaa haasawu, ka nama walitti diruu fedhu, ka waanyummaa waan gartee hin taane hin deemu yoo isinitti dhufe kijibaan namni faradduun isinitti dhufe fatabayyanu dubbii san hubadhu abbaayee dura. Laal sheekha akkana godhe yoo siin jedhan amma iyyaalloo tokko ka'eeti intala takka fuudhee osoo inni hiikuullee didee jawwaala cufatee moobaayila isaa cufatee baadiyyaa fa'aa jalaa baafata biyyoota Arabaa fa'aa keessatti. Kaan arra fuudhee waan isiin qabdu irraa fuudhee nyaatee gad lakkisa. Taan abbaa duulaa fi Obaama baantan itti bittee iqaamaa itti bittee akkanumaan alatti ari'a. Kana namni dubbatu hin jiru jechuudha. Tokko ka Rabbi sodaatu tokko yoo niifi ka'ee egaa namni wal dide yoo hiike bar akkana godhe barkaa isii garaa qabdu bar maarreedha jaan. Namni garaa qabus nafaqa qaba. Dandeessu hoggaa san qabaattu ni kannitaafi qabaachu baattu hoggaa qabdutti waan gartee ji'a san hundaa bakka takka kannuuf qabda jechuu. Fattaqullaha mastata'atum. Rabbiin si arka jechuu ati. Saniifuu namni kun dubbii oduu takka faradaa hoggaa eegale faasiqun binaba'in oduun hoggaa isin dhufte namni kijibaan deemu fatabayyanu adda baafadha. Oduu san jarjartanii chiifichi waliin tuttuuxanii hii. Dubbiin kijiba isin jalaa taatee booda sheenooytanii jechuu. Maaliif tanaaf Rabbiin dubbatee maal jee aboo seehaa irraa fagaadhaa jeeti amanamaa irraa fagaadhaa jee gariin keessan foon garii kan nyaanne jee. Maaliif tokkoon keessan ni jaalata obboleessi isaa du'ee siree irra janaazaa cina jirtu foon isaa mummuratee nyaachuu ni fedhaayii jee jechuu Rabbiin hin fedhu jechuu. Hin feetanii hamanamaatis akkasuma irraa fagaadhaadha jee jechuu. Maaliif Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akka jedhan sahaabota gaafii gaafateeti atadruuna man ilmuflis aboo deynawaa nama nama waan qabne beeytanii miskiina namaa gataanti ee kaanu biratti nama qarshii hin qabne jechuu jarri bar deynawaa namaa jechuun nama ummata kiyyarraa guyyaa qiyaamaa dhufu kaan hamata kaan ni arrabsa kaan dhiiga isaarra yaasa kaan haqa isaa nyaata jechuudha. Waan inni kheyrii inni dalage kana inni guyyaa qiyaamaa maaliin dhufe? Salaata, soommana, hajji, kheyrii hundaan dhufe jechuudha. Waan inni dalage tana fuudhanii jara kana hundaa kannanii yoonii fi kheyriin isaa dhumte dilii ummata kanaa fuudhanii isarra darbanii ibidda kuta jechuudha. Hadiisa biraatti alayhi salaatu wasalaam akki jee hamti waan taate beeytanii jeen sahaabotaan. Allahu rasuula alam jedhanii. Rabbumaaf Rasuulaa beeka jedhaniin jechuu. Maaliif gaafa sanitti waan bira jiruuf akkas jedhan. Arra immoo Allahu aalam jechuu qabna jechuu Rasuulatti ni daanu. Waan hin jirreef jechuu. Jennaani obboleessa kee tokko dubbachuudha. Waan inni fedhuun waan inni jibbu takkaan dubbachuudha jee. Zikruka akhaaka bimaa yakra. Waan inni jibbu takkaan obboleessa kee kanuma kaatee dubbachuu. Khayrii yoo dubbatte humaan qabu. Khayrii yoo isa dubbatte humaan qabu jechuu. Amma khayriin nama tokko dubbachuun maashaallah walaa nuzakkii alallah ahadan jettee khayriin dubbachuun humaan qabdu. Ammoo yoo niif waan inni jibbuun dubbachuu duu waan san yoo qabaate hoo jennaan qabaatus hamatte qabaachuu baatu kijiba irra keessee je'een jechuu. Duuba rasuuliin keenya sallallahu alaihi wasallam gaaf takka qabrii irra dabre qabrii san nama lama arke kan gubatan jechuun muka tokko cabsee irra kaa'e jechuudha. Jarri kun lamaan dilii guddoof gubachuutti hin jiran jechuun isiin guddina wanni osoo hin taane firraa dhiisuu ni danda'an ta'ettuuf jee. Tokko fincaan firra yaasa, tokko nama walitti dira jechuudha. Faraddummaan deddeema. Namni faraddummaan deddeemu kunis diliin isaa guddoodha jechuudha Rabbi biratti. Garuu dhiisuu wayoon inni dhiisa jee waan xiqqoodha jechuudha. Tanaaf yaa jara keenya namni irra guddaan irraan tana khayrii oomishu jira. Garuu namaatu irraa nyaachu jira jechuudha. Akkam kaa nama liqiin namaarra jirtu ka damoosa qabu. Damoosni isaa 2000 yoo ta'e liqiin namaa sun 2000 yoo taate hoggaa damoosni dhufe liqii namaa san kanna jechuudha. Isaaf wanni hafu hin jiru. Namnonni arraan tana asirratti namuma hamatan kan namuma tuttuqan akkana jechuu hojiin isaanii. Yaaboo dubbii dawaafadhaa hin jarjarinaadha. Jarjarri gaarii miti. Bari inumaa siin ja'an waan biraa bira kutaniiti keeysaafuu nama aliif je'e kana nama xiqqo waa qara'e kana hamachuun isaanii takka dhawan. Irraa dubbatanii yoo seete yaa subhaanallah. Inumaa inninis yoo fuudhellee maaliif hiikaa jedhanii lolanii bar. Amala bareedaan namattuu amala tolaa ja'a ifii maan tole. Tayyib namni kun mana keessatti yoo wal dadhabe ifii amala gorsaa yoo wal dadhabe namni kun waa wal dadhabuun isaantu beeka. Yoo niifi wal dadhabne je'ee hiike ati haalaa kun maalumaa si naqe. Addunyaa tanarraa yoo fuudhaatuma hiikaa oole hireen hanqa rabbi qaceelchuufi maalumaa si naqe. Dubartiin tun heerumtee bahaa oolti dubbii tun tolinii fi. Ati maalumaa si naqe yaa ilma namaa? Saniifuu hojii nama warri nama hamattan kunis Rabbi sodaadhaa. Hadiisni nama hamaa dubbatu hedduudha. Niin hima yoon jee. Quraana irraa Rabbiin kan dubbate hedduudha jedhe. Hammaazin mashaa'in bin namiim jeelaal warra faradduudhaan bultii namaa facaasu nama walitti diruufi fiigu. Kana faa ka jiru jechuu. Tanaaf aboo bar jecha namaaf irraa eegi jan aboo jecha Rabbiin maal naan ja'aaf irraa eeguu gaari. Bar namni aboo namaa si hamata akkana siin ja'anii jecha namaaf irraa eegii ja'a. Aboo jechi firraa eeguu qabdu jecha Khaaliqaati. Sii fi Rabbi jidduun nagaya haa taatu. Ilmi namaa waan fedhe si haa hamatu, fedhu si haa tolchu. Waa sadi qalbii tee keessa beekuun barbaachisaadha. Tokko sadeen sanirraa arraba namaarraa nagaya hin bahanii beekuu qabda. Ammaas ilma namaa kana hunda niin jaalachiisa jettee hin dandeeyamu beekuun barbaachisaadha. Isinumaa afurii wayi. Addunyaa tanarraa sirratti waaru duuti ni dhufti beekuu qabda jechuudha. Rahaan addunyaa keessa hin jirtuu beekuu qabda. Arraba nama namaarraa silaa nagaya bee Rabbiitu irraa nagaya ba'a. Rabbiin ka uumee riskii kanneefi fayyaa kanneef waa hunda godhe kana Rabbi arrabsan. Ni jira moo hin jiru? Rabbiin irraa nagaya hin baane jechuu. San bira kutanii ilmi namaa arra Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam ni arrabsan, sahaboota arrabsan, ni abaaran jechuu. Arraba namaa irraa hin nagaya baan jiin abbaa yoo sheekha taatees. Waan fedhan haa siin jaanii. Waan himanis numa himi. Haqa Rabbii himi. Sii fi jidduun Rabbii qofa nagaya haa taatu. Maraataallee haa siin jaanii. Sii fi Rabbi jidduun nagaya taanaan jettee jettee ilma namaa bira kuti. Jette jette ilma namaa namni dubbii namaatiin deemu hin milkaa'u. Namni dubbii namaa laalaa oolu yeroo takka illee hin milkaa'u jechuudha. Tanaaf abbaayye yaa ilma dhiiraa yaa shamarran keenya arraba keessan tiifadhaa. Arraba keessan tiifadhaa. Jette jettee fi faradaa firraa dhiisaa. Bunaan naman dhuginaa. Yeroo shaa'iin nama dhuydan kana firraa dhiisaa. Yeroo hasharaan nama dhuydan kana firraa dhiisaa Rabbi sodaadhaa. Oggaa wal geessan alla kummo hi addee tiyya. Honga akkanaatii bar. Hin ji'inaa. Hujii teeysan khayrii dalaydan firraa hin balleeysinaa. Arraba keeysan tiiyfadhaadhaan isinin ja'atii niin hima ja wanni arrabaa hedduudha. Yoo khayrii dubbisaa yookaan callisaa akka Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam je'etti arraba keeysaniin khayrii dubbadhaa yookaan firraa callisaadha. Bakka teeysanitti bakka deemtanitti hama namaa firraa dhiisaa. Ka wal didee walii kees Rabbiitu hanqa Rabbi wajji jiraadhaa wajji jiraatan. Adda deemaa Rabbiitu je'eenii beekaadha. Namni Rabbiin addan deemtan je'een addaanuun deemu, kaan ammoo riskiin isaanii isaan jidduu dhumte numa deemaati. Nama hamattaniis firraa dhiisaa naman tuttuqinaadha. Kana heeruma dhabees tun hin heerumtu jettanii nama maqaan tuttuqinaa. Maaliif isiin numan arkatini guyyaan isii gahu numa heerumti du'aa'ii faana godhaaf. Ka fuudha didees fuudha didee boo kun numa ta'an jiina guyyuma isaatu hin gahini du'aa'uma godhaaf. Nama hamattan firraa dhiisaa. Ka miskiinaa haa ta'u ka tujjaaraa haa ta'u. Warra gartee bultii ijaaree jiru haa ta'u, kadda deemellee haa ta'u, arraba keessan tiiyfadhaa, aakhiraatti akka hin hoongawinaa, khayrii teessan ifirraa namaaf hin kanninaa. Namni tokko immoo ani mataa kootitti namni tokko yoo na hamate niin fedha. Maaliif? Khayrii naa fida, bu'aa naa qaba jechuu. Aakhiratti bu'aa sii qaba. Si hamata, si hamata, sirraa haasoo khayrii naa qaba. Waan ati khayrii inni dalagu Rabbiin guyyaa qiyaamaa irraa sii fuudha jechuu. Suniifuu kheyriin dalage namaa kannuun fedhu immoo an. Akkasumatti kheyrii teenya haa jabeeffannu. Arraba keenya kana haa tiifannu. Salaata guyya salaanne hasan kheyriin inni isaa nuti itti ta'amnee itti rakkannee oggaa inni namaa dabre akkam. Yaa obboleessoo dalagaa takka itti huurkitee dalayitee oggaa damoosa namni fudhate ni feetaa? Rabbi haa sodaannu arraba kee tiifadhu abbaayi. Tanaafuu akkami bulteennaan akka itti bule baatu beekaatii jidduu namaatiis Waan takka kana kun sani kun tuni tana jattanii Facebook irrattiis WhatsApp irrattiis bakka buna dhuuydanittiis naman tuttuqinaan isiniin ja'atii yaa Rabbi nu qaceelchi yaa Rabbi hama namaarraa nu baasi khaatimaa nu tolchi arraba keenya zikrii nu arraba zikrii nu godhi yaa Rabbi kan gartee haati manaatti jallattee hiikees ta nagayaa saaliha kanniif ta iimaana qabdu ta gartee daansii faa suuraa isaa ta hajjiitii fi maqaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanirratti daansii waraabduu miti Ta iimaana qabdu yaa Rabbi kanniif. Rabbi haa kannuuf. Kan gartee numa hiikus Rabbi gad haa teessisu. Tanuma heeka hiikamtu tanaas Rabbi gad haa teessisu. Warra wal hin fuudhinis Rabbiin warra khayrii walii qabu walitti haa fiduun isiniin jaati. Nu hunda Rabbi nu haa milkeessu. Isin dheereessuuf dhiifama guddaan isin gaafadha. Oggaa dhaggeeffatte warra hin dhaggeeffatiniif share godhi. Suwaaba qabda. Rabbi sii kataba anaa miti. هذا والله تعالى أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.